Qalbii na fuudhee bara kunis akka isaan itti godhin akka isaa taanaan isaan baafachiise isaallee akka isaan mi'a asirra haa na ciibsu. Taa'imee nagaan dhuftee. Ati eessumaan dhufte? Nagaan dhuftee. Maaliin dhaga'uu jira lafa kana? Obboleessa kiyya dhiirti hiriyaan ta'e irra darbatteeti jaartii siilaa jaartii isaa waa meeqa uwwistee ati maal shiita kana kaanitti yeroo miseenjaraan kisee habiibti yaa jechee na jala jantu san sanii si garsiisa jeeti as baase telefoona turee dullachi qororoon kun na gubeemi yoon isa qoror godhee si san baasnaa fi isaa meerraan. Maaluma irraa fadha inni maal irraa fadha maal. Irraan akkamiin Anaaf beeka giseen deebi'e ammaa kana seenanii ol deebi'a. Sababa kiyya hin keessummeessin hin keessummaa'in haase. Ammaan deebiin caalin na guddee. Bareedu akkana gisee achi bee. Uy gammachiiseetiin finaasoo jiraa bara. Akkama godhe kun fi fooqaa fi keessummaan fide jira. Akka nama mana bareedaa qabu manni isaa tokko na fakkaataati. Keessummaa maal na fide firraa hawwu na'u. Marxoo hin jiree deddeebiin isaa yeroo qafna godhe. No, no, no. Keessummaa sanatti keessummaa sanarratti isa qaana isaa kanatti akka maraatutti ifi naasee inumaatu ana xiqqoo tan argate ona qorrobbee seer qorrobbeen halka rabbi taanaan asumarratti asumarra na riga allaanee dhufe wallahi nama. Boo ulaana dhoyteen seetu. Nagee haa maali nagee akka Saan gaaroo. Taa'i. Maal keessummaa salaamtaa nun gaafattu? Assalamu alaikum warahmatullahi. Nagaame. Taa'eera. Mee taa'e. Maali gurraatu keef eessa dawwalan? Gurree eegaa na dhagaleessite turteemi. Maaltu si dhagaleessa kan godhee? Mee dhiisi haama kan dubbatuun jiraa miti. Akkam keessummaa? Nagaame. Nagaame. Alhamdulillah. Abbaa ol nu barsiista moo akkam jira? Ee baradhu. Saayii fayyada. Wal bara. Ahmad naan jedhamu Ahmad. Mamma sin jedhu. Waanillee doobiroo naan jedhu. Dabira. Wal barnoota gaarii siin taasisu. Dhala akkanaa tasaa biyya kiyyaa sirraa dhala jiin. Calin jennee walitti jira karaa Akkanaa tasaa akkami isin agarra. Ajaa'ib. Aboo ala kanaa maal argattee dhuftee nagee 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 gubee irra deemtee na gaafatu jirta bara. Maaltu maal ta'e Ana yaada jama? kaanittuu na gubde laal. Si'echaan gubbaa namaa kanaa tasgabbeessee taa'u jira malee ni beektaa miree akka jiru maal raayii namarra si diddiigi. Yoo na diddiigii feetellee siin diddiigi. Yookaan ilmaan achi hin godhin caluma narraa jee taa'e. Makkaa diya maal taate? Narra buuf deemtaa keessumaa biratti wayi. Makkaa madiinaa na gootee barka makka gisee naan jettu makkaa ta'e fuula kana qabadhee makkaa ta'e naan jettu saniifuu ni caluma narraa jee miimma dubbiin teetillee na obsa. Anaaf beeka giseen deebi'e ammaa kana seenanii ol deebi'a. Sababa kiyya hin keessummeessin hin keessummaa'in haase. Ammaan deebiin caalin na guddee. Ammaamni sanuu za'amee akkasii furatamee nama deemu. Deebi ol deebi gurbaan namaan keessummaa saniiti. Maal deebirota nyamaa akka lallabtan maal taatanii? Way bar doobiroo teessan tana gurbaa kanaatuutu zabana kana akka kana godhu jira. Hin gartuu ati nan beektu beekta. Gaafa duraa silaa na garte an tanan fakkaaddoon sin jeefa. Tanummaan agartu sun amma bar dureen bissii bilchaatte garteemi mucaa shoddee akka keetii kana narra wal fixe siin hin jiru. Qonna qoqoreemi mallaan kun narraa bu'e gurbaan keessan. Maal walii taatan silaa? Laa mana jiraniiti. Duruu fincaan ta'e. Eegaa. Hangaruma immoo. Abu jarjara ni beektaa fincaan kiyya duraan. Nama marxaa hiikkatee waan fakkaatu. Nan dhibu bar achumaan qaba. Ayyee. Keefa akkam jaabo Dirqama wallahi kan. qilleensa addunyaa kun akkam jaabo. Bareedaadha. Bareedaadha wallahi kan. Akkana jirra waan jiru yoo tana taate. Bisi bareedu jiruun tama keessa ilaalan jirudha. Akkana kaayi maal haa deebirota ni lollalti. Maal jettee hoo? Way akhwaadhaan galtee ittiin beekasin. Kan inni irraa deemsin jetti. Yaadeen jenne lakkisa kunuun. Keessumaa haa akka safoorama kaata nama keessummeessan beekna kaayi. An nama Karaan loltu nagarree maal Nama akkas namaan jiru waan. Waan namatti jiru dhageessu. Way boo kamis hin jee. Waan takka illee manne lakki. Waan takka hin jenne tolfadhu baleessa kiyya taa'e gaa hin jeella. Manni keenyallee maashaalaa fadhii isaatu namaaf gaati. Qacarri ol qabee maal hin jee maal hin jee. No, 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 no. Kijibu takkaa jiru faana hojii gadda bahaa jamaa kiyya maal taate. Armatti jibbi nu godhu beeka. Maqaan kee Mahammad naan jette sun mee Mahammad kiyya narraa tasgabbaa'ee xiqqishaa'ee. Abbaa jabaa ati maal naan jettee turte hin deemtu bakka ee? Hayi guyyaan ni keessa har'a. Huwa usmee akkuma ana qalbii dhoorkititti ifiifillee qalbii dhabdeeti. Halaas har'a dirqama deemuu qaba. Hay zaa meeqa jirra zaa meeqa jirra kaa gaafaan shoddee san gartee miree gaafaan ana kaa tiksin mattaan isaa. Gaafa san eega gaafa san za'aa na cinarraa buustee bar za'aa hidhadheen beeku za'aa tamiinin za'aa sii maree amma. Ammaan sii hidhaa si amma kutee Maal naa hiita kafii. Akka ajaa'ibattiin sila jechuudhaan isin jee jalaa gubbaa. Amma ni deemta moo hin deemtu? Ni deema ni deema naa qopheessa kan meeshaa deemtaa. Uffanni kee ture zaayisa deeme. Atumaa deema zee zaayis numaan godhu zaayis numaan godhu sii gabbahuu hin agarre jiruu nu jibbisiiste if nu jibbisiiste akkam asii taanu sa? Yaa rakkoo qabu gaa eega jaasite haa ammaan qe'een sin jee. Taraa Gaduma naa baase anaan amma deema. mee namummaa irratti sun sittiin dubbadhu jiru bara laagaa harka laagaa keessa ifiif narraa fidde haa? Karaan isa Maal haa dubara teenya maa wal lolaa ni deema waan takka yaadne. Dhaabbadhaa haa. Sa maama keenya maal waliin lolle bar ni beektaa maqaa kana taanaan isaan narraa jijjiirrate. Ayyee. An maqaan kiyya dureen ayyaantuudha. Doobiroo siyya naan jee maqaa jaalalaati jee. Maqaa jaalalaa ka doobiroo dhageessanii isin. Haaya jeetumaan ka jaalaluma isaa tanaa achi furradha. Ayyee. Mee ati laaltee tanuma garta haa maal jeetin si hime haa. Teessuma kee kana beetaanis dasna jee waan ati irra jirtu kanaa hedduu na gammachiise. Sanumaafin akka xiqqoo ofirraa lollolu jira mee dhiiseti. Wanni jirullee nama La jira. tasgabbaa buufadha itti lakkee kaa'e maali mani akkaan ol seene kana isin hin deemin isaa fuula gammachuu isin irraa nagarreete kaa'e maali niin deemaa hokkan bu'e nama bishaan tokko kanaa dhiyaate nagarree waluma lakkafuu malee dhaate kaa'e maali. Laa siin deessisaa baqiyya hin jarjarina eessa deemtaa? Maal Taa'e taa'e. niin deema kaa'e. Qaama guutuu fiigin siin Haati Jamaal abbaa feeta kabajji. Akkamitti bishaan kan haasuma kabajjee kaaboo kaasa laagartee bishaan waa mara nu dhiyeessite osoo waan takka naan gaadin akkamitti. Maal jecha jirtu sa? Keessumaa bishaan irraa. Keessumaa siif tasgabbeessaa naa tasgabbeessaa. Siif fidee deemi. Takka na qabatte. Asirraa ati dubbatutti hin jiru ree haaseessitu hin jiraa bara. Yaa saaba kiyya kun. Haa waan akka nati san hin deebisaa fi. Haa rabbi sana gargaaru. Bara waliin deemaa jettaa haa. Taa haaman ta'e siree. Deemni taa. Waliin deemaa jetta haa maali haalli nurraa tasgabbaa haa silaan waan taate. Gabbaate hammaama seera feeta moo silaa deemuma feeta. Haa taa'u qaba berees qaba berees ni qajeelchina rakkoo qaba. Barkaan deemuma fadhees jeetiin kaa karaa isin agarsiista jeetu. Karaa ni beekaa lakkee duraanuu karaa naan gargaaru. Biyya irraan tanaa bultee. Dhiisi bu'aa irraan kana ni beekaa. Naga bulaayyee. Dee. Guyyaan itti wanti jedhutti baga deemteewu buna manaa gajjabeessi. Wayi. Akkana haa. Maal? Keessummaa osoo inni fi maallaqa qarshii takka natti hin kennin fiddee dhiyeessi. Haati jabaar kiyyaa jamanis raamuu yoon jee abaarsa guddaa. Keessummaa kaa qarshii takka natti hin kennin kan inni naa fiddee haati jabaar kiyyaa maarree naa godhi maarree naa godhi naan jettu maal akka ni ta'e si ajalli si yoon jee abaarsaati. Lakkina na baarin niin fidaati. Numarraa ka'e amma galsa keessi qopheessee narraa baafadhu obboleessa kiyya dhiirtiin hiriyaan ta'e irra darbatteeti jaartii siilaa jaartii isaa waa meeqa ogustee ati maal shiita kana taraa dhibba meeqa namnimmaan hiriyaan ta'e yoo narratti agarte ififirraan jijjiirtu narraan jijjiirtu wajji rafuu koo bakka ati irra na raffistu kan akkaniif jala alimee ati dhiiraa miti kanarra bar duwidee na salloo isaa bulta. Rakkoo guddaa qabda yaa bakka. Rakkoo maalii qaba rakkoon sirra jirti jiraan namatti dhagaati. Andiiraan si jira andiiraan si jira. Ay kalaas narraa jijjiirama. Ramaa si waan jiraachuu badda. Eebba. Abshir. Santi Yaa Rabbi nu baasi gaatii jamarra oogdee jirti wallee ba'aan akka haftiinti Rabbi ba'aa tanarraa baasu. Dubbiin jabaa yaaboo. Fitimee huccuu manaa kakkanni niin deema har'a Rabbi naa milkeessuti. Niin baafadhaa hoo. Maal haasofte ifiin teessee teetii na hiraarsitee ifiifillee hiraarka mataa keetii jira. Mee lola firaa dhiisi du'aa na godhi du'aa. Akka boorsaan mana kan maqaan agartee gurraacha guutee si bita. Hoo feeta akka baxxaana uffattee rafta dirree kana. Allah baadhuma kana kirmaan irraa jijjiirraan daaba asii fi asitti nanneenaan hanga miilaatti homaa naana. Faranjii duuba biyya faranjiin erga akkas taanaan gaara keessa nan ergini. Turtee bara yaa obboleessa kiyya maal taate? Na samaatu feeta asii Amma nagaa jigaaniin deema. Kottu siin qajeelcha. Ka jaa'ibaatitti. Innis dulloome yaa booye. Mee nama deemu. Du'aa naa godhi gaa jabaadhu. Waa ka jaa'ibaatti sii godhaami. Deemmee deem. Hafageessu du'aa maaliif sii godhe fagaadhu ati asumaa fagaadhu irra du'aa naa godhe jira. Ish abbaa haadha Jamaal asii haadha Jamaalii malee Jamaaluma kana hallayyaa isaa ana goon jee. Daawwitii illee hin qabu telefoonuma kanaan ilaaluu malee waan hin godhabi amma karaa shakkicha kan hin dura jaalchisanii yaamadha malee kan laal isumaa hum deebisin ka eessin na deebisa kana cinqii abbaa cinqii ish oggaa kanan firraa shajeetiin jiruu sana achi dhee firraa jiraan na fuuri taanaan kun anuma ukkaamsee bara shim ifiif shishimii mire marxoon san amata meeqa irra jirte akkanumatti asumaan aficha keessaa baanaa jiru kun ish gaddaan na gaddisiise kun warri keenya yookiin arki maal naan jamee jiru bareedduu keessa jirti jedhee na taa'anii. Sanis gaa akkasaa taatee har'a irraa dhumatti akkasitti siin dawwaladha. Mashkuula hojii gaanii nyaararra. Intala mashkuula jaa gizee inni dhufe kunis nama inni itti haasa'uudha. Amma naaf yaama fakkaatti gaa. Hello. Dawwaltu jirti. Hello. Okay. Dhufutti. Bibi kiyya maal taate isa nurraa kutee jira bara. Wahin ture hanguma inni gabbeettiin si dawwalee bar maal telefoona kee reefu mashkuula isaa ture. Eenyu taasisuuf jirta moo? Takka tiyya firraa jaarsaa jaarsi rakkisee rakkattuu akka jaatitti si yaamee takka si mashkuuleessa jeetiin bar aaru jiraani. Ittiin jiree. Ulaa dura geemisa. Ulaa dura gabbaateen na fuudhamu akka miree. Ayyee. Ee dhufeetiin jiraa kun ulaa duraan jiraa. Ayyee haa. Kootu na fuudhii siin jaabu jedhaan duraan jiraa. Ulaa kanaatti siin jaaraa. Dhaabbachuun nu keessi arguu gaafu. Hawwii guddoo takkaan qabaa siin jee. Sakkanaatti daddafii siin jaalaa jedhaan. Wayii akkanatti miilaan na ofu ture. Wayii innummaa na dhufee moo akka fadhataa na ofu ture. Yaa. Wow! Na dhuftee? Wallahi na si'echa miilaan gabbee kam? Wallahi kaanis si jechaan ni beekama kan kan irraa lafee dhufe. Wayii atummaa na dhuftee moo? Akkana si ta'u bara sin beektu. Jiran qotee barsa. Wasiimee tureemi. Hin jiru. Wajjira maasuma gabbooniiti. Dachii jala galtanii Dachii jala gala ijoolleen takka isuma karaarra jirti har'a farduu hedduudhaan beekaa qeetana. Wayi faradduu gurbaan abbaan jabaa nuuraa hojiiti har'a aangomaan an ol beellaa akka karaarra akka guutan. Ollatti himatee deemee. Mucaan deemtu karaarra ka'imee nama haree dhufu jira deem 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 gal. Ollatti himatee deemee sagaa. Ollaa maalitti himatee ati tasanii waan takka hin shakkin taana mana dhiisi. Ee ana mana dhiisi qaba. Darajaan teenya irraa miti gaa. Sanuma agarsiisa naa beekta. Maali takka xiyya si haamte miila si okkolchiisee jira. Takka jirtu si malee eenyu fi yaa Wayii ani barta naan saamte. Hootu mee haaraan sana. War gammachiisu qabna jeeti yaada bara. Hoosaniin jabacha naa mire. Hootu gaamanni keessi xiqqoo naa beekta. Ayyee. Qosani haame. Wayi sumaa isaan. Anumaan jirtee ulaa kana dhiittee nama karaa lafaa baate. Qalbii na fuute. Gurbaa kana siite qotume bakka inni taa'e sana hin taa'in. Mee isaan anis bakkumtii tanaan taa'e. Eewwaa. Asumaan naa taa'e. Hayyee anillee asumaanis sii taa'u sila. Eewwaa asumaan ta'e. Lakkee asiin hin taa'e. Natti aanii taa'e. Keekota inni ni maal fide sittiin haadha. Qoyidii biraa. Achiin ta'a asumaan hin taa'e. Jetteere hoota siin taa'e. Jetteere haa ta'u. Hayyee. Kaabas taateen ammas waan teessisilaay. Ayyee. Sheeta inni sana bira qoteen akkamitti si bira taa'u. Jijjiirradhu naa Na jira. dabbaraa bara. Sirruma. Way. Ammas jijjiirradhu dhugaa. Eewwaa, Keessumaa hin gaati. shaafaa, Hayyee. Wasla. Hin bareedu. Akkana gisee natti beeku. Uy gammachiiseetiin finaasoo jiraa bara. Hoo qabi. Tun ofirra teeti. Hin nyaatin haa. Hin nyaatin. Saraa soo isit deem. Hin nyaatin kamaan. Oi. Waan biraatti sii fidaati. Haya. Way allalli nyaatte. Bara waan biraa bishaanii sii fiduu deeman kanumaan Karaa sootiin nyaatu Kanumaan kanneen kana. Oi. Raasuu raabaa seetis. Way hakutee saadha. Doo biroo naan jee. Haya. Atis raasuu ta'e naan jettaa. Taanere Mee nama ta'a asiin ta'a mamma asiin ta'a. asiin taa'e qaba. Asiin. Ee qaba. Nyaata fixiree. Magaalatti sirra ariifa jeetiin si ame gaa'ee isaa kisubna jala jantu sana ariifa fakkaata. Haya. Hee? Haya. Waamama magaalaa seentee wallee bishaan warra magaalaa dhuyne maal? Ta'uun oolu. Alla sagalee dhumta isaatii guddoodha. As bishaan deebi'ee bitadheere. Haya. Taa'ee kootu. Manaa dhume. Amma bareeddatu. Mee? Eh, Pilaastika afaan irraa irratti malee. ni godhata. Hayyee mee numa nyaadhu haasaa keenya san babbareedaa san. Nyaata immoo nyaata nagaan naaf hiru. Mee? Eewwa. Akkas qabbaneessisee si bara. Jaalalti siyaasa yeroo Nyaanni si ilkee gadi qabaa cabsitu bartee akkasuma nama qabbaneessiti siin jiru. Nyaanni ilkee qabaa. Garam garam jaafa. Wayi nama barsiisuuf deemta gaa. Haya. Maali jaalalti nu barta osoo nama diddirtuu galii cimsanii mi'aan beektu sana. Jetteere. Eegaa. Wayi naa nyaadhu gaa. Seechaan akka bobboonee. Hin nyaattu ree. Haasawnis akka akkanarraa turu fadheetii miti. Hin nyaattu ree. An nyaadhe. Haya. Si harkannaan akka waan nyaadheetitti. Taate. Taate. Aboo nyaadhu kaana guddistee. Nyaata ilkee qabu naaf eegde gaarii. Haya. Sumatti fuudhee qofaa maasin na naqa. Samaa haasa'u jirta. Hee? Samaa haasa'u jirta. Bara akkaan isin dhageenye. Nyaata waan naaf eegde kanaa hoo. Wayi akkuma akkasitti guutuu galli qimsetti jaalala kiyyallee kan qimsee na fakkaateen jechuu jira. Sirrumatti gaa Sitti hin dhaga'amu? Sirruma nan dhaga'ama. Wayi akkana Jaalalli haala. teetis yoo kanuma qabbanatu taate moo. Akka zaa'ibaatitti maaliif jechuun kaa matina. Keessumaa akkamitti keessumaa. Keessan keessan. Laali. Bargaa siimi. Kanaan. Suuraa teenya kaata gaafa kaanitti yeroo miseenjara akkasii hafiitti yaa'ee na jira jantu san. Ayyee. Sanii si garsiisa jeeti. As baasii telefoona tureen. Mee na garsiisi. Wayii. Afmeen laallaa siin garsiisaa hedduu takka bar jaalatti teenye dabalamti jeeti. Ayyee sirrumatti wal gubbaadhaan. Allah. Abbaa Arsanii dawwalee kam? Eh? Abbaa Arsanii dawwalee akkamiin jaan akkam naan jechuuf na dawwalee amma. Dhufuu Maaluma naan jiraan jaaga? Mee afsanaa hin kaasaa. Kaasi jala. Hello, ye. Bedemaan kiyya maalummi maaluma jette gaa maaluma jette? Maaluma feetamee ammuma kotte? Hee? Karaan na cufamee antanalaa gurra kanarra wayi na yaatiree hin dhaga'u. Numaa hin dhaga'u. Mush daruurii har'a dhufuun. Har'a dhufu maali har'umaan dhufaa ati? Har'a kuttee keefitti har'a dhufta. Way ajaa'iba qabda akkam karaan cufamu dantaree bultee eeggatu qabda hanga karaan banamu yoo irratti hin darbatinan ulaa tiyya mana hin qabatina ulaa mana kiyyaa hin qabatin kanas irra dhufuun ni ta'uu gaa na dhukkubaa neetii ni beektaa na dhukkubaa na dhukkuba dhufuun naaf hin mijjaawu jechuu kiyya osoo naaf ati uffata sanuu maal sarafallee fuutee maa naan ergine maallaqa sarafa maa naan fuutin naan fuudhin shiitatti na dhiiste saniin akkasi si eega jechuu keeti wallaa irra sirraan banuu sin jee sirraan banu. Mee harfumatti narraa baafadhu an. Qaqqabe. Hai. Wayii akkas jechuun jira. Ulaa tana duraan jira narraa baniin deebi'eetiin jira. Abbaa Muhammad. Deebi'ee jaa. Deebi'ee naan jaa bara. Haa dhufu kaanne. Danda'a. Wayii sirbaan si afeera jeetti silaayee. Ayyee. Ati gaa waan takka yaadina. Ayyee. Takka yaadu. Taasatti dhufu si dhufu badhaayinee irra kutee. Jetteere. Qamar laan telefoonni kasaatiin qamar malee qabu warra ture. Haya. Maal turaan dhammaa sau? Isa. Egaa. Hoseen egaa. Hayi maal akkas bira taa'u? Hoseen kana maatii. Maali Maal nama si nageen godhe? gaafatane? Akkamitti nagaa nagaa. Nageen. Fayyada. Fayya taa'ime. Hayi maal asii godhu? Wayi nageen nama gaafadhu habbireessa kiyya dura maal asii godha maal asii godha maaleeti. Boodatti dachee anaa bira nagaa. Akkami buleessa? Nagaami. Qanaa. Jirtaa. Hayi taa'imee waan si gaafsan qabda warra. Ana moo. Ana waa gaafattan dumaashiteetii bar afaan kamiin na gaafattaa? Laa dumaashii yoo ta kararraa mayxees bartumaniituma araarsanii. Karaarraa hin maqameen hin jalladhe akkattiin tolfadhee taa'u jira. Way maali kaa gisee jaarsi deeme ni jiraa miree. Way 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 anarraan baate. Wayi balleessite. Wayi balleessite. Gaafadhu mee. Kalee ibiddatti ol qajeelchite arra duruu diddiqattee haa ni jiraame. Ammoo. Eessa qajeelchite? Hin heerumnee naa jette. Caluma zai taa'imee obboleessa kiyya dumaash dumaash jennaan isa kabaju jira malee. Gurbaan keessa maal narraa jijjiiree waan kunoo mana kana keessa na dhiisee kute fadhii fadhii kan narraa jijjiirree dirqama du'uufiin qaba kana laalimee bishaan lagaa Oduu gurbaan keenya si ani isaa wajjin yoo jiraadhee jiruun akkattuu narraa ni jijjiiramti Oduu jeetii yaadu. gurbaan keenya si fuudhuu baate mana dulloomtaa bara. Lafuu maal jettee boo? Mana dulloomte. Fuuluma narraa baafadhu isaan na dulloomsee bar waan inni irratti ilaalu haa? Isi si haame si Haasaa fi kana na dabbara obboleessa kiyyaan. Mee telefoona kee. Yoo barbaadde firaasha tokko mee hanga inni Irraa dhufu kan inni qofa irra rafaa hojii eegu amma naa biti mee. Isumaan na yaame hojii. Haa? Irraa quban qabu maal? Iddoo inni du'es arrumaan tan ol lagatte haruma kutee barinni. Ilkaan jiru murteessaa miti. Magaalaa fi biyya arabaa jiraa bar. Hin beektu akkasitti. Na qofa irraan baate gisee jaarsi irra darbatu kutee bar. Booda irraanfatachuun shodde shodde nama jira. Ee dhalaan kun jechuun kaa saabi duniyaadhaan. Akkas kaa'ee maal maal jechuu feeta? Taan kottu. Ayyoo barbaadde yaa ammaa wal dawwali dadantaa yaa. Ammaa Hagama isaa san duraan niin hin jeeqin mee obboleessa kiyya ammaan sana maal feeta ati silaa? Maal feeta? Maal irra dawwalta gabbaa irra dawwalu iddoo barbaade. Telefoona naa kenni. Ni gaa gabbaa irra Wanni dawwaladhu. kiyyaami. Wanni kee kee Naa kenni taatoo hawaan kiyya. wanni kee qofa. Akka inni itti Telefoona naa kenni. Akka gootoon na dhibee bara. Yoo barbaadde irra dawwaliin ta'ee bara. Ammaa irra dawwal. Yoo feete ammatti dawwaliin siin ta'ee bara ammatti dawwal. Naa kenni mee telefoona. Maali sii kan ammatti. Telefoona naa kenni. Telefoonaan Obboleessi kiyyaa gabbaateetti dawwaltu yoo barbaade gabba. Maaliin Ammatti dawwal jira, maaliin? Amma Salaam alaikum. amma. Ijaan dilidim fayyaadha. Taa'i mee nagaan dhuftee. Keessumaan dhufte. Nagaan dhuftee. Maaliin dhaga'uu jira lafa kana? Jaartii teetii. Maaliin dhufin siin jenne. Hin dhufini. Mana kun mana kiyyaami. Huccuu tanaa warra namarraa liqe. Maal inni dhaga'uu jirtu? Amma isaa dhufte duruu. Maal darsamaa faffacaasta. Haayi. Marxoo ofirraan kan jiraan uffata kanaa warra namarraa hin fudhadhee isaa qoyyuu kottu siin jenne dhukkubsiin hin jenne. Haadha Jamaal tasgabbaasa. Aboon bar si haa jallisu Siin eegaan liqimsaa jirtu ni jira. eeggadhu. Maal na liqimsita? Tattaa Doobira naa tattaa. bifte. Lakkii gadi teenyu. Obboleessa Maal kiyya narraa illee fedhaa? Maal narraa fedhaa inni? Maal narraa fedhaa? Maal Haayi.